Ani wanti na ebe viidiyoo laayikii gochuun akkamitti ulfaata dhugaa rabbi. Viidiyoo mucayyoo kanaaf laayikii godhaa namoota baay'ee bira haa ga'u jennaan nama 500 minaaminitu laayikii godhe. Garuu viidiyoon suni 5,000 olee ilaalame. Maastiin yoo mucayyoon kun gargaaramte. Viidiyoo laayikii gottanii yoo gootanii vaalaarii baay'ee nama bira ga'a malee naannan fayyadu. Laayikii tu kana inni ishee nama dhukkubsateef saala ciisaartu immoo isa kana mucaa kana si rakkinni ishee maanni yoo jettanii mataa ishee hin beektu. Namni qaama isaa keessaa gaafa tokko hir'atu iyyuu mataan isaa ammam akka dhukkubee akka dhaga'amu yaada ilaala. Mucaan kun immoo miila lamaanuu irraa citee jiran magaalaa Riyaadii hospitaala magaalaa Riyaadii keessatti argamti. Garuu hospitaala kana immoo isa kam akka ta'e namni adda baasee beekuu hin jiru. Magaalaa Riyaadii keessa immoo hospitaala tokkicha mini hospitaala hedduutu jira. Kanaafuu uummanni magaalaa Riyaadii keessa ijoolleen mana maadaamii hin jirre maaninni iqaamaa kan qabdanii keessaan akka nu dubbistan namoonni hedduun illee keessaan nu dubbistanii jirtanii silkiillee isin ergina ergitaniillee baay'een keessanii miilli mucayyoo kanaa maalirraa ta'e cite maaliif cite jettanii miira guddaa isinitti dhaga'ame viidiyoon kaleessa hojjeta. Jalqaba obboleettiin keenya bu'aa jirtu kun ijoolleen mana arabaa keessaa of ajjeesna jettan biliis fi ajjeesina rakkoo yoo qabaattan koottaa nutti himadhaa waan dandeenyu sin biraa abbannaa jettee mimmaan shangalaasu jirti. Ijoolleen baay'een keessan of ajjeesna ankoos boru yoona kana maal warri jettanii lubbuu keessan ittiin gabaabsiina guyyaan hin darbaa. Argachuun abuun inuma jira. Kanaafuu biyya namaa keessatti of hin ajjeesinaan dhaamsa kooti. Akkuma beekamu mucayyoo obboleettii keenya kana yoomillee tanan duubatti hin deebinu haga isheen bakka argattutti mucayyoon kun miila ishee lamaan turraa murame jedhanii akka haasa'anitti. Ani garuu viidiyoo irratti akka argetti tokko qofaa natti fakkaate. Viidiyoo ishee kaleessa isinii fidee ture. Riyaad keessatti miili lamaan sirraa murame. Har'aati bakka itti ciiftutti of baruu jalamaa booda jechuun sammuu keessi walaashisa ogumatti mucayyoon kun ammallee furmaata argattee hin jirtu. Baay'een keessan maadaamii irraa kute moo maalii ammoo jettanii namni irraa kute maadaamii osoo hin taane mana akiimii geessaniitu irraa cite. Garuu miilli mucaa kanaa rakkoo maaliin akka irraa cite namni beeku takka illee hin jiru haga ammaatti. Biiroon sun walii galee biiroon lamaan miila mucaa irraa kutuu bichaa meeshaa galii wayii sin aggeeffachiisa. Jennaan miilli cite akkamitti miiltuu dandeesse kanarraa hundaa'e lubbuu nama akka ishiin taate beektamoo hin beektu akkamitti eenyuun gaafate an abbaa manaa ishee utuu hin jiru an abbaa manaa ishee otoo hin jiru akkamitti miila haadha manaa koo lamaansaa irraa kuttanii jedhee erga abbaan manaa gaafate abbaan manaa sun maaliif duubatti deebi'e. Daldalaan akkamitti abbaa ta'e miila mucaa irraa kuchisiisa. Biiroon lamaan immoo akkamitti irraa kuchisiisa. Borullee kanaaf jirtan baay'een keessan jechuun har'a tarii hundi keenya hin utaallaman arabaa kana keessa rakkoon dura ga'uu hin danda'u jennee akka fee ta'uu dubbachuu dandeenya. Keessaafu warri biyya kana keessa fira lammii obbolaa maal hin qabaanne isiniif wayyaan dhugaa rabbi isinitti maaliif har'a namni tokko oluma ka'ee miila sirraa mura ergi ta'ee biiroo akkasnaan jedhe daldala minaa gibba daldala maaltu gashee waa'ee miila mura mala baashee beekti daldala waa'ee miila irraa kutaa maatti bakka buutii daldalan dhugaa rabbi abbaa manichoo eessa jira maaliif ta'a maal gochuuf ta'a maa miidiyaa dhachees baheen iyyiin sirumtisaa dhugaa rabbi miidiyaa dhas bahee miilaadha manaa koo maa akkatti citen jedhu. Baay'ee nama ajaa'iba dhugaa rabbi akka mucittii kana na ajaa'ibe hinuma hin jirre maaliif beektanii daldalan akkaataa kamiin jechuun mucaa kana gurgurattaniitu jechuun nama dandeessan dhugaa rabbi isin jedha gurgurattaniitu luka ishee irraa murattanii kabiraatti abdan yookaas immoo yoo na opereeshinii gootanii kalee ishee keessaa yaafattanii yoo maaliif beeknaa dhugaa rabbi maal beekna maal akkasiin gootan maal beekna daldala maaltu gashi waa'ee opereeshinii mucaan maatii qabdi abbaa manaa qabdi fira qabdi lammii qabdi aantee qabdi. Maalitti daldalaan bakka bu'ee miila karraa citu godha waan maal ta'eef warri sagalee ta'aafii jirtani galatooma warri anillee biyya arabaa jira mucayyoo kanaaf dirmadha warri jechaa jirtan galatooma hundi keessanuu galata guddaa ana biraa qabdan natu bakka mucayyoo sanaa bu'ee galatooma isin jedhan dhugaa rabbi mucayyoo kanas bakka ishees biyya ishees hin beeku biyya isheen himatte beeka garuu biyya ishee bakka ishee naannoo ishee waan beeku tokko hin qabu akkuma keessan miidiyaa irratti garuu garaa kiyyan na gubate dhugaa rabbi mar'immaan kiyyan na gubate akkamittiin daldalaan bakka bu'ee na xurraa mursiise dhiisa maal jechuudha. Natu irraa mursiise natu bakka bu'ee irraa mursiise daldalaan bakka bu'iinsa siif ta'a biiroon mataansaa ergati maatii qabaatte ani waa'ee kiyya isinitti himira kaleessa yeroo tokko opereeshinii ta'a jee qoonqoo hin didan
ganaa maatii daawwaltaa ganaa biiroo daawwaltaa ganaa fira daawwalta malee akka opereeshinii goone inna eenyutu bakka bu'ee mallatteessee deemee mana kiimii keessatti irraa kuchisiise inumaayyuu maal jechuu jammartani mucaan reef uftee osuma dalagatiin lukti irraa cite akka har'aa uftee akka boruuma lukti irraa cite maaliifi osuma arabaa keessatti lukti irraa cite akkamitti ergi meedikaal Itoophiyaa dhukkubsataa achi ergi bokkam an dhugaa rabbii takka jechuun waa'ee mucayyoo kana waan isin dubbii wal keessa rukuttani inda'uma abbaan manaa sun maaf as baheen dubbanne bara inni mataansaa harka keessa qaba mucayyoo kana inni mataansaa daldala walii galee maaf callisee taa'e maatiin mucayyoo kanaa silkiin qaban hin jiranii miidiyaarra hin jiranii okay maatiin haayiban abbaan manaa haayibu isi warri miidiyaa gurguddaa maal dalagdan warri kadhachaa ooltan kadhattoonni asirraa habaaboo kadhachaa ooltani maan baasin amma namoonni mucayyoo kanaaf sagalee ta'an warruma akka kootti qoqqushinaa arabaa kanatu mucayyoo kanaaf iyyaa jira malee warri gurguddaa irraa dubbachaa jiran jechuudha. Namni tokko akkamitti lafaa ka'e nuti biiroo walii gallee isaa sagaleen ta'inaa fi biiroo walii galleetu miirarraa mul'ajee daldalaanii waan daldalan jechuun daldalan ikkoo bakka ati jirtu daldalan hin beektu be mee isin amma warri daldalan sin fide mee daldalatti daawwalaati bakka kamiin jira jedhaa gaafadha maaliif beeka daldalan bakka ati jirtu hinumaayyuu yoo haga tokko daldalan biiroo Itoophiyaa walii yoo wal beekellee waan siif godhuun qabu waan takka dhugaa rabbi silkii sirraa cufachuu yoo ta'e malee daldalan homaa takka sin fayyadu garuu deebistanii maal jettani daldalaatu biiroo walii gal daldalan sun eessaa of hin mallatteessa inni mataansaa qabamuu qaba bara inni mataansaa maali inni waan maal ta'eef irraa mursiisa mucayyoo hinuma maaliif maraatte maaliif akkas taate maaliif kana taate warri jettani ati har'a soo fayyaa kee deemaa jirtu dhukkubni xiqquma sirratti argame namni tokko otoo mallatteessiin hin je'in osoo hinuma mana kiimii sana keessa seenuu mucaan sun hin beektu bara maraatu gaafa amma fakkee warri viidiyoo raajichaa jirtani sammuu mucaa sirrii miti maali jettani sammuu ishee sirriidha sammuu ishee maal ta'e garuu ergi miilarraa muranii rifattee mucaa dhukkubsachuu dandeessi dhukkubuma xiqqoo ofirraa murtan yoo ta'e malee akkamittiin namni akka har'aa Itoophiyaatti dhufe akka boruuma mana kiimii seenee miilirraa cita maal jechuudha waan akkasii jechuun gurbaa xawalwaalle tokko akka inni ta'u waansaa biiroo walii galtee qabatee hin beeku akka inni itti lolu maaliif sagalee taatuu fi nutu walii galee irraa muree mucaa dhukkuba qabdii ragaa isinii fiduu dandeenya ragaa hammaalii akka har'aa kaleessa Itoophiyaatti ufte akka har'aa lukti irra cite maal jechuudha akkas jechuun akkuma ufteen achi dabartee miilli irraa cite maadaamitti ol seenna maadaamii dhukkubsatti achi geessite achi maal lukti maal jechuudha qoy akkam haasa'u jirtan dhukkubsattuu biyyaa ufe miila soo dhukkubsattuu meedikaal akkamiin dabarse dhiigni hin fuudhamne an dhugaa rabbii akkaataatti isin jechuun gaafa badiin karaa daldalaa ufu gaafa karaa biiroo ufu waa takka owwaaluuf hin fiigina bakka maaliif awwaaltu dhugaa ishee haa baatu bakka achi nuuf baasa gaafa mucayyoon kun duute namoonni reeffa ishee maxxansitanii biyya nuuqasha amma gaafa mucaan kun waa tokko taate kan amma fayyaatti hin gargaarre okatee taa'u mubaarak musammaafa kan akka asliifa maakiifa fiiganii ka'anii gaafas maaliif re ittiin habaaboo guuratu sobanii ba'anii dhugaa rabbi reeffa ijoollee keenyaan hin guddatiin asinillee dhugaa rabbi akka isa waasiigoo har'a maan baasina mana kiimii keessa agtanii har'a maan buufatina birrii mucayyoo fayyaa osoo lubbuun kee jiru maan baasina agtanii reeffa biyya nuugashuuf hin fiigina isa haa nyaattu sareen reeffa sibaalaa keessa haa buustu arabni maatti goona reeffa dhugaa rabbi reeffi biyya haa galu reeffi akkanaatu reeffa maaliin godhu gashaa fi mucaa bakka biyya gashaa haa galtu maatii isheetti haa galtu bakka boru isinumatu ittiin habaaboo kadhachuuf jecha sobee imimmaan gadhangalaase ittiin kadhattan reeffa namaa hin daldalatiin dhugaa rabbi mucayyoo osoo lubbuun jirtu mana kiimii riyaadiin keessaa baasaa jennee sin kadhachuu jammarre torbeef namni takka namni ammallee mucayyoo kana baasaa jiru hin jiru beekaa uftanii teessan warri har'a riyaad keessa okattanii teessanillee gaafa mucayyoon kun waa tokko taate viidiyoof jettanii fiigdanii eegdanii waraabbattan ittiin waa tokko miidiyaa keessan guddifachuuf jecha dhugaa rabbi du'aa maa gargaartu fayyaatti gargaara duunaan hin gargaarina baqa reeffa maatiin haa argu reeffa maatiin akkas haa go'u reeffa arganii garaa haa kutatanii garaa abbaa keessa haa kutu garaa maal kutatu maatiin hinda'u maatiin kee amma fakkinya maatii koo abbaa manaa koo maalii koo warri jettanii waa'ee maatiin mataa haa dhaabbattu dhugaa rabbi abbaan manaa mataa haa dhaabbattu maal sinii godhume
كهرة نمني سين تاني مال سيقول أن أقاربي نموني سين الدنيا كان رجرت فكينيا كميديا فيدمتني اللي كبيه جرتني اللي إرمينا ما جولة بيجي عربا جراتن أقاربي سنيجي يو فيا كينيا تاني تاب سيدي قونا وان تبابو سينير جينا لينش سينير جينا يو فيا كينيا تاني يو دون اللي ريفا كينيا دلدلتني ريفا كينيا نبابو قورتني وان جولة من عربا سيني قوتي مول أقاربي وان جولة كوشنا عربا كيسا نماف تاتي وفي فنتاني أبدا وفي فنتاني نمو ما فتاتن أقاربي نما تك نما وفي فتاني أقارب ميديا كنرا نما وقا كل أسدد بيا عربات هاي وفي فنتاني أرجعيرن حاجة هرات nama wayyaata akka bitachuu hin dandeenye umurii isaa guutuu biyya arabaatti deddeebi'u jira. Kana jechuun maal jechuun gargaarsa namaa irratti uume birri. Fayyaatti yoo walii taatan maal ta'a? Ishii kaan haa dhiisu, kaan miidiyaa gurguddaan haa dhiisu. Isin ijoolleen kushinaa arabaa keessa maa gadi baatanii waliin iyyitanii qoy. Obboleettii keeti barkaa miila irraa muramee akalaat golodha taate naafattee biyya arabaa keessatti namni dhaqee nagaa isheen gaafatu. Bakka isheen jirtu namni hin beeku. Mucaan zim jettee jaanjoftuu ishee teessu kun mucaan kun amma lubbuu ishee keessa boogeera suuraa ishee ka dura agartee du'aa isheen fakkaattu har'a garuu agartu waa isheen fakkaattu gaafa isheen duute hambooyicha caalummoo isin hammaraatu isin ijoollemti mana arabaa warrumti sirbaa ooltanii maa sagalee waliin taane isin mataan keessan ergi uummanni isin tuffate ergi warri gurguddaan isin tuffate ergi miidiyaan isin tuffate isin maa wal tuffattan qoy isinumti warri mana arabaa keessa jirtan borsirra waan sirra ga'uun beektu bar isin maa gadi baatanii walii hin iyyina isinumti ka sirbaa ooltan achi fagaara banaa ooltanii tiktookirra kaaniif kadhatuuf habaaboo ergitu kaan uffata arabaa fi jijjiirtanii muuziqaa irra kaa'attanii sirbaa ooltanii obboleettii keetii bar kan miila abee mana akiimiin riyaadiin keessa ciisaa oolu maa sagaleen ta'inii fi haga sirbitan haga laayivii baatanii iyyitan maa yoo sagalee walii taatan ከሚዲያ ጉርጉዳ ቀቡ ሲትፈተ ከፎሎ ጉርጉዳ ቀቡ ሲትፈተ ቢሮን ሲትፈተ ዳልዳላ ሲትፈተ አቲማ ወልተፈተ ቆይ ኦቶ ኢሲ ሚዲያ ከነ ሰራተኛን tokko gaafa waa tokko taatu oto isin warri manara baakeessa sarratanyoon isin oto gadi baatanii iyyitani obboleettii ko akkas tasadettani namni isaan jala taa'ee habaaboo erguuf hin jiru waan ta'eef dirqama sagalee sii ta'u sila isinuu wal tuffattani warri foolo gurguddaan malabbaa keessa isinii goore maal isinii godhu isaan har'a fayyaa ta'uu dandeessa akkuma miila mucaa kanarraa cite boru isinis waan isinirra ga'uun beektan dhugaa rabbi waan hin tuffatiin ijoolleen mana arabaa keessa jirtan jechuun ani ganaa waanaaf godha sana na gargaara jechuu kiyya osoo hin ta'e ka ijoolleen ganaa biyyaallee ka uftu baay'ee jira akkuma agartan keessaafuu saawudii kana keessatti ijoollee haaraa biyyaa uftu reeffi isaanii guyyaa guyyaan gara biyyaatti fe'amaan jiru reeffa ijoollee meeqa fe'ame waggaa kana keessa maa akkas wal tuffattan qoy biyyi isin tuffate ka arrafamu isini ka biyya guddisu isini ka qarshee qabu isini ka qarshee namaa laatu isini ka lubbuu namaa laatu isini isin homaa wal tuffattan qoy dhugaa rabbi mucayyoo kana mani kaleessa mucayyoo kana laayikii godhaa fi viidiyoo shaa deemonna nama 500 akkamtu laayikii kana jechuun wal tuffachuu jechuudha bar tuffattani yoo duute haa duutu yoo iiste haa iistoo bar isinuu wal tuffattani maa nama kumanna isinuu achi jala teessanii warra mubaarak musammaa nadhaan afurin fuudha ka jedhu jala teessanii taaf gootu sinu isaaf habaaboo ergitu asalii ka achi waan baala godhu isa aggeeffattani borullee siin yoo akkasuma taate si tuffatanii akkasuma si bira darbanii bar dhugaa rabbi sillee akkasuma tuffatanii si bira darbanii dantaakee duuta dantaakee gubatta dantaakee miilli sirraa citaa siin jedhe garuu otoo isin ijoolleen biyya arabaa jirtan keessaafuu shamarri namni takka gaafa ukkubsatu sagalee nuu ta'a jettanii mana namaa laayivii namaa aquuistanii hiriyyaa kee obboleettii kee kalukti irraa cituto sagalee walii taatanii warri fooloo gurguddaallee namni isaan aggeeffatu hin jiru waan ta'eef isin ikkoo har'a gaafa namoota foolorsi miiliya tokko miiliya lama qabanii Ameerikaa Awurooppaa irraa fidan isinitti fakkaata bar suma barka fooloo godhe daataa guuttatee waayifaa arabaa hatee shintibeetii kee taa'ee okkate si barka jara guddise jarrimmoo fayyaa keetti si'iiftee gaafa ati duute reeffa kee biyya gashuuf rakkatti reeffa biyya gashuuf birri miiliyoona biyya walitti buufatu dhugaa rabbi garuu fayyaa biyya gashuuf akkatti isaa wal tuffatan fayyaa biyya gashuuf mee mucayyoo hawwii eenyu sana abbaan manaa ishee qeerroo jiru sana isaan faa riyaadiin jiru mee namoonni isaan beektan isaan faa itti sheerii nuu waame mucayyoo kana sagalee haa ta'aniifi mee isaan faa itti sheerii nuu godha keessaaf warri riyaadiin jirtan adaraa rabbii mucayyoo kana osoo isheen lubbuun jirtu gara biyyaa nuu gashaa
Aqaa manuma akiimii sana keessatti illee gaafadha. Mana akiimiin beeku, manni akiimii meeqa jira, manni akiimii akkasitti jira, Kamiil irraa cite nama baay'ee gashaa turtan Riyaad keessan sobina. Nama baay'ee birrii walitti isinii buufanne biyya guuraa turtan. Nammeeqa lukti irraa cite. Nammeeqa lubbuu itti deebifne biyya gashaa turre. Akkamitti wallaaltan Riyaad keessa mana bakka mucittiin kun jirtu. Akkamitti hin beektan. Riyaadiin ka duriirraa adda ta'e. Kaanoo daqiiqaa miilli irraa citetti fiigdanii qaqqabdanii biyya isaa gashitanii. Isheen kun garuu waggaa isinitti fudhatte. Ji'a sadaffaa yookaan ji'a afur mana akiimii ciisu jirti. Mucaan kun madaan ishee fayyee jira. Garuu sammuun isheen fayyuuf yoomillee taanaan. Maaliif qorichaan hadoochanii kaatee miilla ofii ofirraa abdee bara. Har'a qoricha si hadoochu yoo si waraanan maatti of beekta. Anna kee muluu sirraa citanii yoo achi yoo kaatu bichaaf barta. Mucayyoon kun bakka hin ciisu bichaa ka'ee miila kiyya ofirraa abeette. Maaliif akka isaan kutan maal beekna nuti? Maal gochuuf akka isaan kutan eessa dhagar? Maal beekna? Siin illee bor akkasuma qoricha si waraananii miila kee sirraa ciruuf jiran. Dhugaa Rabbi ganaa tokko kee warri Suudii kee jirtan keessaafu ganaa isinirraa ciran tokkoon keessan. Dhugaa Rabbi ta'a isin afaan banaati taap godhe asaliifaa mubaarak faa jala fiigaa isin maakkii faa jala. Maakkii dhibsisaa isiniifaa fiddu isin achi jala fiigaa afaan banaa ta'a. Keessaafu warri Suudiirtu ganaa tokkoon kee akka mucitti kana hadoochanii miila irraa kutan sinirraale. Sababii itti cite maan dubbatan. Mucaa dhukkubsattuu biyyaa uftee yoo ta'e ookee. Mucaa dhukkubsattuu biyyaa uftee miila irraa kutuuf finnee jaalutti maa baqa. Inuma abbaan manaa akkamitti miilli haadha manaa koo irraa cite jeen dubbatu haati manaa koo achi geessee gaafa guyyaa lamarraa kutanii. Maal jechuu akkas jechuun dhukkubsattuu achis argite? Hin dhukkuba gaafa achis argite. Akkas taanaan hojii osoo hin taane opereeshinii gochuuf fiddan kaa. Maa hojiin ofirra maatiin? Maa mucaa sargitanii biraa haftan waliin dhuftan ture? Ajaa'iba bara. Ajaa'iba dhugaa Rabbi. Maali biiroon hattuun akkasii daldalan akkasii? Mucaan dhuftee guyyaa lamatti immoo miilli irraa cite. Maadaamii ishee geessitee abbaan manaa isheetu geesse achitti biiroo wajjin mallatteessanii lukti irraa cite. Waan maal taateef irraa cite lukti? Fidaa kaa sababiillee. Sababiitti qoricha hadoochitanii irraa kuttanii fida. Dhukkubsattuu biyyaa dhufe yoo ta'e ookee dhukkubsataan biyya Arabaa dhufu. Dhukkubsataan biyya Arabaa kan dhufu opereeshinii ta'uuf yoo ta'e kana bicha nutti bakka. Dhugaa Rabbi inda'uun kun opereeshinii iyyuu miti bara. Mucaan bakka moociistu kaatee luka lamaan ofirraa abde maal jechuudha akkas jechuun? Maal jechuudha? Nama ajaa'ibdhan dhugaa Rabbi. Inumaayyuu isa sagaleen ta'inaa fi biirootu waliigalii irraa kute biiroo dabbaa kee abadu biiroo maal qabna sirmammoo? Biiroo maalii qabna akka Rabbiif jiraachaa jirra malee. Biiroo isa kam mootummaa isa kam qabna dhugaa Rabbi. Isi warri reeffa guuruu bartan jabaadha reeffa guura gara biyyaatti. Fayyaa ijoollee keenya biyya nuun gashiina. Reeffuma keessanii nu daldala. Reeffa keenya ni guddadha reeffuma keenya dhugaa Rabbi.